Deem deem atiis. Wallaa haa. Jarri kanuma gulaa cufaa taatee isin namaa itti dhiifnu. Amma itti cufnee gartee yaadna. Yaadna sana isin laalla. Kan taasise maaliif yaana baasee ata? Laala jarri ulaan cufaa ta'e muraasa. Ani itti quufan. Itti quufan. Laala itti quufa kanaa miti muraasa. Ana ammoo Musena. Jedhu kan adda baanan libii xiyya isin agartu beeku. Taa'ee lafaa dhageessee hojii beeku. Ani yaaddu gargaara. Dubbisee yeroo gaariin. Wanni jedhan. Maal siin jedhan? Akkam siin jedhan? Sareedhaan irratti leenji. Sareedhaan dalagamte. Hayyee. Sareedhaan hiikamtii jaa fincaan sareedhaan. Meessa eessa gargaaree saree. Duuba nuti amma sareen ala kana dhiifte amma saree amma akkami jala horiine yookaan qabnee ol finna. Arabni yoo saree qabnee finne hayyee mana nyaataa jira. Uummanni kun bineensa hin jennu. Hayyee saree akkamii mana dhee fincaan saree eessatti akkamitti argama? An takkaa saree fincaan saree fincaan tummaan arge fincaan saree sana amma dhugaatii namaa gaa jeetii si yaadu akkami saree finna? Amma mana kana. Yaaduraan beeku qabuun. Yaa kaafurummaan ishee hayi. Akkam doona maalitti Jechuun gaa amma gaa yoo saree ta'e amma gaa ganama jirma fudheetiin ispaaltii irra deemee barbaada. Yookaan saree fudheetiin lafa darbaa. Wal qabuu ta'a miree. Egaa arabni uummanni eessa deemtaanii saree akkam godhaa jedhan gaa. Hayi waa inni bineensi bineensa eessa deemaanii jedhan. Haya yoo sila ta namni guddise yoo akkana yaa waan kana dhayinee gaafanne jenne dubbii tanaaf ba'a. Akkam godhu gaa saree amma eessatti agarra duuba. Eegaa saree moo bara ammoo amma bakka saree tana naan ta'e ilaala. Silaa waan akka waan nyaatamu beeyladoota irraa ta'e gartee waan qottu waan nyaatamu yoo ta'e lukkuu ta'u magaalaa fidan. Eeyaa ta'u ni fidan. Hoolaa ta'u ni fidan. Harrellee yoo ta'e ni fidan. Rakkoon qabu. Amma saree fidan. Siiriin isaanii sareedhaan dalagamte fincaan sareetu dawaadhaa jechuun hayi amma akka dhiiroo duuba akkam goona. Gabbeetuma kee takka dheedhii dhee ijjeesee fiduu. Leeyilii wayita si dalagaa. Yookaan dhee ijjeesuu yookaan ganama qabee barbaadee fiduudha. Alla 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 yaa tana kan qabni danda'u qabu. Osoo namni sin agarre osoo namni lafa hin taane. Osoo namni lafa hin kaane. Fakkii eega namni rafe halkan leeyilii. Hayyee. Mana nyaataa meeqa waan akkanaa kanarra cufan. Mataa saree mul'ate yookaan foon sareeti Mana jedhanii nyaataa duba nuti Eega. waan nyaatu yaana. nyaachuuf yaa'an jenga. Eessa deemanii jedhanii. Duba nuti nyaachuuf yaanne yoo jaanii yoo maxaafa qabnaa yoo maxaafa nurra cufanii mana nyaataa nurra cufanii. Amma jaarsi gamanaa kun faana ayyee asumatti asuma yeroo hunda taa'ee ija bana godha amma waan akkasiitiin yoo nanaa ol deemu arge eessa deemtaan jedha dhiirota xiqqoo bakki irraa bitan ni jirti. Kooyime saree tan ilmoo faan hin taatu. Eh? Ilmoon hin taatu. Ati ni beekta bakka ilmoo jiru. Ilmoo nam jaatu dhiirtee. Ilmoon ni taate kamitti hin taane sareen saruma. Ah. Fincaan saree duuba amma haadha amma haadha ni obaasamuu qaama diban jedhe. Akkam siin jedhe. Mee dura saree kana qabnee kan amma siin nan gaafadhaa reetii daawwalee. Laa kaayoo qaama dibaa jedhanis kaa'u. Inni dhuganii dhiyoo baasanii saagaa hin beekon. Saya. Dubbii akkatti labbaan ofirree dubbii itti asirratti. Kalaas fincaan Waan isin jennu hin jiru malee ni sayaan maal jechuudha. fincaan saree duuba. Akkasuma qofa naan jeemti. Isin gaafadha jeetin amma isinitti as deebi'ee. Amma deebi'ee nan gaafadha gaaritti daawwalee. Kalaas kaasan waan amma ganaa waliin dawwaltee gaafattu hin qabdu. Duuba aboo saree akkamitti namni. Bakka ilmoon jirtu tajuu sana achi fidaa. Ilmoon ni jirti gaa ilmoon ni jirti nin beeka bakka gartee ilmoo saree namti guddiftu takka Hayyee ni jirti as gamana. hayyee. Fagoodha silaa baasan duuba akkamitti finna baasa keessa kan jiru namoo nuu baasan akkamitti finna ree. Arabni yoo isin arges ni binneettanii. Ni binneettanii. Tafaranji binne yookaan. Ni binneettanii ta'uu bosona si baasanii. Yaa tafaranji ta'ee san yookaan nu dhugumaan binnee finna. Lattu fincaan maa midawaan. Sareen biyya kana namni horsiisee ittiin fayyadamu na fayyaddi jee karaa hundarra jirti. Akkuma itti finnu na rakke malee ani shaanxaa fuunee yaanu shaanxaa fuunee yaanu. Akkasitti yoo qabamne wajjin akkuma godha beekta. Akkam godhu? Ilmoo Yaa saree yeroo san baatanii fuunee kaa fuutanii haatanii irra ilma adda wayii hannaa yaatanii ni bitanneettaniin. Egaa adi. Ilmoo dhaami. Ilmuma finna waraana. Ni finneenna. Ilmoo guddifachaa bitanneettaniin. Ilmaan fira sadii ilmaan ni qaba. Fincaan karaa tokko nama wal. Egaa isaaf isin waliin moo isuma. Barta dhufiinsaa tanan hin beekne nan gaafadha gaafadha isin na fidaanii saree. Haala saree ni binna. Yoo dhugaatii ta'e fi qaama dibaa ta'e bichaa nurraa adda baafadhu dawaa. Yoo ammaas gaawwanni shakku jiru. Gurbaan kun nama asii kuteettan nama asii deemee jettan waggaa lamaa jettan malee hin deebiin jettanii biree. Fincaan sareetu du'a, fincaan saniitu akkasii jee ammaas akka jarri kun waan sareedhaan dalagamte tanaan yoo waan inni biraa sun ammaas walitti ittiin taatee walitti dhabamuu taatee haftee yoo. An kanaan na shakkisiise mallee bakka kana. Amma gaaf tokko sareen beektaa ganda keenyatti walirratti ni hafti. Walirratti ni hafti. Dhagaa kanaan ariina ariina. Dhuma iyyuu malee Adda ba'uu didan. Adda ba'uu hin baatu dan nama. Girgiriin eegaa Achii booda tokko nama galtee Ayyee. karaa deemu Ayyee. gaafannee yeroo gaafannu kormaa mudhii keessa hin jenne. Kormaa mudhii keessa dhaadha. Ee Ayyee. Siree guddoo mudhii keessa dhaa jenne sirriitti. Ayyee. Ijoollee kakkaa dhawaadha. Ee Ayyee. yeroo loonu adduma baan bas Adda baate. adda baate. Kunis dhumatti akkas taanaan fincaan dinnee tuma isa mudhii keessa dha'u dhaga. Akkas taanaan amma waan bareedaa. Isuma mudhii keessa dha'u dhaga. Yoo garuu qalaa nyaachisaa jeen ammaas rakkoodha. Guyyaa kun yoo akkas ta'a. Waan sirrii Suudaanii kana beektaa bara ishee umusii aanis bara bakka hin taane jechuudha. Bakka hin taane bara uummanni uummata qulfi ammaas maal inni beektaa maallaqa fudhatu jechuudha. Amma itti jabeessaa yoo barbaade. Hangas hin deebine duratti amma kabar wanni kun maallaqaan godhamti maas maallaqaan baasii malee ammaas achitti immoo ni gaafatte malee wayii akka itti dhayxee akka ziyaaratti irraa akka nanarraa waan san fixaa jettee miree. Yaa wajarri ni beekta. Afaanitti illee sabu waan hin ajjeesu jedhan. Amma bakka maallaqa kanatti illee waan jiran akkana jee waan barbaade nan qaban maallaqa jedhanii nan qaban. Rabbi si laaffise walii warra ibiddaati qaayee ayyee. Nan qaban. Maallaqa jedhan. Harma tawbaa kana nama jabeessa malee harma kana namaaf laaffisa. Hayi. Duuba amma yoo sanillee si qabu baate gaafa laata akkas taanaan irra deebi. Wanni adda tulleen gaafa kana keessatti ni jira jee yaadu yookaan nuti saree ni binna. Akkamitti itti goonaa bichaa. Akkamitti itti goonaa sareen argamtee fidee sareen ja'a jaanii akkamitti itti godhaa danda'a. Akkamitti itti goonaa gaafa shaanxaa keenya fudhanneeti gabbaanee olii qabnee binna halkan. Garuu gaafa qalaa nyaachisaa jee ana keessa hin jiru. Yoo nyaachisaa jee yookaan Namni amma namni hojjetu gurgurtu keenya yaa adda haa haasofuu jiru. Kaas amma eega dubbiin karaa sareedhaa dhufte. Amma eega dubbiin karaa sareetiin dhufte. Amma gaa jiraatu dubbii jira. Biranti teenya shooddatii nu kaas kaati. Ni yaanee. Yaanee bakka sareetti deemee. Bakka saree dhayne saree ilaallee dhufna gaa. Saree ilaallee dhufna gaa. Deemaa Amma jara mataa keessa deemtee ajjeesin akkasitti. ammoo. Eega jarri riibuu du'ee jira. Eega harki damdee matiis. Jarri akkanuma guraatti cufaa itti haa ta'e isin ammallee asitti ni ibnu. Amma itti cufnee gartee yaana. Yaanee saree san laalla. Jiran taasise maaliif yaana baasee haa ta'u? Laala jarri ulaanti cufaa ta'e isin yaas. Ani itti quuban. Laa tuquuf kanaan itti muraasa. Ana ammoo Musena. Jedhu madda baanan libii xiyyeessin agartu beeku. Faayidaa lafaa dhageessuu.